kisa filikan na argi ani guddat en umuringko nama guddate yuton tani nanno wagga kudani titure ala barasi fagese na firgi me bakka gese senye yadu makene irarse sina kawal jalan nufu gargar fagane njran nukumu ala larra wali yanu mulata yokin raji mali argite garako akkad ufte be kubadus yeros gorsike abba kon ol egum sike obule sako kan jaltu nafture warrigut ati nama fi hriya walin demtu filaddu barun sake qofa hordofi isatu nama gudda sigoda jette akka oiru arfasa otebulan otumidan fajasin lafasa kunun fatu anan ijolumma koti kanati nakunun situturte wan fe otu dalate yu otunan argin guya tokos oltem bektu Nanya dada kutashana fayron baraddu bilbilina bitameture ati garu wagga sa gutu bilbila korena ramfudanne yeron kutaja baraddu guya tokko kandur harka ko dukte embekne harka ko qimide dirqaman bilbila ko narafute anis nafde bisiron sinjedu bilbila ko kesa fudatte kanati nafde biste galgala sas naf bilbilte yero jalqaban bilbila na dubiste Atis guya toko kararati nak abde Halli ke hundinu nati tole jara Amma daibu maki ras guddat teta Ati jolle miti Nama borif ofifia dujal kabuda Umurin kes gahera Kanaf anis jala lako borif Hedun si barbada Ati wanun dumako ta udan lesa Jitte kan nagafate Anis hariron kof kanke Hala jala lati hinjijira majit e yadu badus Akka ubole sako hangafa Ijakon silalus Akka abbako na guddiseti Gorsa ke furat Sikane sufi sileya sugaru imbarban nenture Halliga fike serak abe safi Kanin arifan newan taif Anis tole jedin gafike furadde Yabari dabati nagaldama Sijanda dukati hani Olima boji tabarenduke Jiruna dolkite Atis amman arifannu Seran ulaga salale Matis ayam sisne Bulti ijaran najitte Anakutaja baraddu Wada kawalif kalle Erga sanan kasis Anafis jalalli Sifis jalalli ke Bay enitti ho'e Kanduri ras jala Yero yero ti Walhargus jalkamne Manabarum sayeron demus Yero hunda Kannagagge situ Yero bokon nakos Ufte kan nalaltu Ya isa barida ko Akkaluputin si jaladdu Nama amalagari Susi wanto Kuhin kabne muda toko yu barbadani kanerati narganne si imale ya ifako otum halakan anjru anafi si i hriyan manabrum sako toko biya ala demte anis ishit nafu dan biya ala yon demi male jedeni matiko rakise isanis laki dursa barum sakit umuri jed anina gursanis anan agawu sani nindide sitis yogu nimu atis demu ko barbadu batus fed iko wan egdu tole hata unanjete anis halajru prosesi jal kabeni ji alama ke sattis wanun du naftu murame otun dare ke sabara chajrus visa nakna ufinatti mame anis tole jeden gara ke tiyogum bilbilu atis nate bay iste gaddite gafa imalako biya hambatin godus matin kon argu jeden akka ati finfinne dufte nangagge sinen sigode Acci de me garu dubbin akka yaadita undandeni anis ji etokkotongutin yaaddo ketin jiraachu fojjechun daddabe haluma kananis nangala male jeden simarisise atis argat denire nafkotu jette bilbilana tasofte anis tole jeden maati kotti simen biya kotti debi atis guya lama ke setti bakka hojjettu ti dufte naga naga fatte wal arginis wal ittihasone gara manamna ke nyatti galle atis akkan fetti kubelan sifi jette maati kotti jarsayro ergitu maati ngos gonkuma intallikeni mucha kanatti hinerum tu jedani goga dandidan anis hriya jalalleko ijollumma koti kase bay isen jalladdu ra addabehen enyu wali nanjira dajeden yokuni sanga faddu maati nadidan atis homa miti yo rabbinu jede nu wali njiranna kan saundu ma calu jette na jajjebe site ammas debiste jars ergu fette guya qabdeyo to jirtu Matin ko sidursani nama berati fedi ko malena gurguran.
ergan gurgurame mana namaf harka nama gale yogunaf bilbiltu ammayu sinjalladda bahi kottu nanjette nagursite anisif devisen amma kunintau makako makamatiko makake tubada jeden sittime atistolejette ananjejjebesa abdinatti horte jirenis nafta udinan guyatokko manamatiko ndemi isanitti simnan nadagu didani ega kanabodde malsigo nare jedani nafde bisan anis abdi kute boychan wawata garake bilbile atis afshir jette ananjejjebesa guba jalalake garake madesa anafta otate akata sata es anan nadukube jirun jarsasani ananjebisise biye alademuf sababan diese guya demichakos ergam bole gehe siti fambilbile atis nadiste mademta anavaran uftu otun sijalladdu nadiste kandemtu ishi singagesa tikoshe na eki hangam finfinne gautti bakkato kotai jette anattimtus arif jalallike kambiya nabase orma walin jirachun kannadadabsise sababaket jeden sigaten biyohambat imali atis ergandemi hanga torbeto kotina bilbilte sanim boddes jawadu abba manake walin jalalake sirritti cimzinan jette afurkes guya sanakase najalabade sifagese na firgime bakagese sanyiko yadu makene irarse sina kawal jalannu fu gergir faganen jranu komoko alala rawali yanu bilbilake barbade argachun dandeni office naga qabade jirachun dandeni jirenyi hibote biye ormakeisa kuno oton sihawu harras rinda barreti nan siyadachisa jirenyi duniya natidukanae abba manako biyatis indebi ujeden biye ormanjra sagaleke ebocha harras sinjalladda simalem barbadu addunyan ko simale anafin bareddu naga alattu nama arsi ana itaya dubai tikanan argamu sh adama kanjratu SF galatoma irkadus yanen tesu buna o kamne keswan nesu bulu unne ku warante janane kenna takalte buna malif nadifte gudante ashama akamjirtu kawjimtu tafur duftuta qopi oromia 24 nagaf jalalli tokumman bakajirtan hundumatti hunduma kesani fiato jecha guya ras akuma barame taleya opoletin kenyi sh dubai ra hriyashe walin guddatte sa magala adama jiratu fkanu fergite kanisinif dubbi seron tau heddun kesan akka ra baratani fi akka ittibuhartan homa shakki tokuyin qabu opoletin kenyi taleya kanu fergu kef gudda galato misin jecha achumanis obbolettin kenyi yadakesan sirritti ni barbaaddi akkuma xalayyicha dhageessanitti obbolettin kenyi hiriyaashee ijoollummaa irraa kaatee jaallattu sana maatiishee akka isheen itti heerumtuufiif hin eeyyamamnee fi haa ta'u malee nama biraatti gurguranii dirqisiisanii fedhiishee malee inumaa guyyaa fi haala isheen hin beeknetti akka mudannootti kan ishee qunnamedha. Haa ta'u maatii koo hin qaanessu jettee isheenis itti deemte. Haa ta'u malee ergetti galtee jaallachuus hin dandeenye. Inumaa baay'ee ishee dhukkubee sababii dhiyeeffattee biyyaan baatte. Si alammaffaaf imaluuf murteessite egaan biyya hambaa deemte haga yoonaa hin dhufne hiriyaan ishee duraa afshir ishee jechaa turellee garuu erga deemte torbee tokko booddee jaalala kee jabeessadhu jedhee ergaatti ergee sanaan booddee bilbila isaas hin dhabde hanga yoonaatti illee bilbila isaa akka argachuu hin dandeenyedha kan isheen nuu kaaste otuu maqaa guutuu nuu barreesseetti ta'e baay'ee nutti tola ture. Haa ta'u malee egaa icciitii jireenya ishee gara fuulduraa irratti illee dhiibbaa fiduu waan danda'uuf jettee kan sodaatti natti fakkaata. Yeroo ammaa kanatti isheen waan gootu dhabdeetti biyya hambaatii galuu yookiin hiriyaa jaalallee koo isa jalqabaa waliin hin jiraadha yookiin immoo hinumaayyuu kanaan booddee eenyuttiyyuu heerumeen jiraachuu hin barbaadu asuma biyya hambaa kanan jiraadhaadha kan isheen jette. Meesinis obboleettii keenya maal akka gorsitan hin beeku komentii jalatti ka'aa fi akka yaada kiyyetti garuu hiriyaashee jalqabaa ture sana waliin otuu jireenyatti fuftee innis waanta jiru yoo itti qabameera.
ta'e ifama godhe fi malif yojettan ergeshen herumte boddele kottu bahi walin jirachu hindandeenye jede isheetti mature kana dasta isheetti onne kanore jirenye shees kanjeeke kanaaf akkuma taatu taate isheen yookiin haalli nuti ittiin barbaannu dandeenye si yojiraate nutti himte reyaashee saduraatti oto deebi'anii natti tola akkuma isheen jettes herumte ji'a baay'eelle biran turre kan isheen biyya alaa deebite deemte kanaaf homaa rakkoo hin qabu lammaffaa irratti immoo garuu hiriyaa kee duraa sana fuudheera yookiin hin fuunes ta'uu danda'a sa'aatii ammaa kana maalirra akka jiru beekuu dhiisuu ni dandeenya yoo kana raawwateera ta'e atis jireenyi kee baduu hin qabu sababa isaatti jettee jireenya keessa gara fuulduraa atis dukkaneessuu hin qabdu kanaaf yoo dandeesse kanuma maatiin kee itti si heerumsiisan isaan sitti gammadan waliin sammuu kee amansiisiiti waliin jiraadhu siin jenna yoo immoo humnaa ol fedhii kee miti yoo ta'e immoo dhiira biraa kamittiyyuu heerumuu hin barbaadu kan jedhu yaada sirrii miti maaliif yoo jettanii lafa kanarratti kan uumame hundi dhalli namaa uumama hundaarraa kan kabajamee fi kan ulfaatedha kana amanuu qabna namni hundinuu walqixxeedha jireenya keenya bareechuu kan danda'u nuyi kanaaf atillee tarii nama isaatiin olii argachuu ni dandeessa kan inni godaannisa sitti ta'e ijaa ijoollummaa keetii kaasee si guddisee fi si kunuunsedha baay'ee namatti dhagahama haa ta'u malee garuu ta'iiwwan akkasii yoo uumamanii fi uumamanii yoo itti fufan atis filannoo biraa barbaadu qabda kan jedhu ergaa siifan qaba. Jaalalli kee sheehidde akka ilkee kanniisa buutitti keessa sheesii miidhan kusaada keetee. Egaan kabajamtoonni hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada keessan komantii jalatti akka nuuf qooddan viidiyoo kanallee laayikiif sheer gochuun obboloota keenya gara biraa waliin akka deeggartan asumaan isin gaafacha. Egaan anis qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadhee dhiyaadhe kana fakkaatti akka irraa bohaartaniif barattan homaa shakkii hin qabu. Deeggarsaa haga yoonaatti nuuf gochaa turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna ammas itti haafufu namoonni chaanaalii keenyaa faaraa taatanillee anaadhuuf isiniin jecha Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin qophii addaa seenaa fi xaliyyaa jaalalaa isiniif qabattee dhiyaatti isinillee sabiskiraayib gochuun maatii taatanii seenaawwan nama barsiisanii fi xaliyyaawwan jaalalaa kan keessan nuuf qooduu ni dandeessu haala kanaan qilleensarra ni oolchina. Guyyaa borii qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jecha horaa bula hundumti keessanuu horaa bula. Jaalalaaf dibame raawwan kabuu yaalame kanaaf kubsaa qabaddu guyyaa sanaa eeggaddu ijawwan nokkoo bakkee isar gochuun falakee kanaaf mitaas gabaa'ee mijoo boriif qabsa.